Ajajni nabii Rabbii itti dhufnaan sahaabticha san irraa dhageenyaan salaata kana xumurroo osoo hin jiin akkuma salaata rukuu'a godhu jiran sanitti akkasuma gara beeytii garagalan jedhu. Akkasumas zooran jedhu. Yaruma sanit jedhu. Waroo akkana sahaabonni nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam fadaaruu kamaa hum qibala albayt akkuma jiran kara beeytii naannawan jedhu. Ikhwa وروى أبو داود وغيره عن أم سلمة رضي الله عنها قالت، laal، Ummi Salamaa irraa odeeffame، لما نزلت هذه الآية، ummanni Islaamaa sahaabonni wanni meerkuurii ummata kanaa tahanii itti arkamanii amantiin isaan nuun gayan tun amantii tana du amantii namni yaruma fadhe yaanii ji'u tanaa miti jedhu. Yaa Ummi Salamaan akki jette yeroo aanni Rabbii bu'e: يا أيها النبي قل لأزواجك، yaa nabii Rabbii jee Rabbii yeroo buus ji'in beerroowwan keetii fi وبناتك duburoowwan keetiinis ji ونساء المؤمنين dhalaalee Islaamaa hundaanuu ji يدنين عليهن من جلابيبهن، jallaabiyaa isaanii darbannaa isaanii qaama tokko banaan dhiisinaa ifirra gadhiisaa ji'iin. Kanaatu isaaniif dhugaadha beekamuudhaaf yeroo Rabbiin jee aayaanni kun bu'u jette. خرج نساء الأنصار، شوف، dhalaaleen Ansaar akkuma jirtu baate jette dubu. Ka'anna hogguu jecha san dhageesse, akka jecha san dhageessen osoo karaarra guyyaa tokko hin deemin jecha kana Rabbiin buusee nabiin Rabbi yeroo itti hime كأن على رؤوسهن الغربان، dhalaaleen Islaamaa Ansaarota akka waan mataa isaaniitirra arraageessi jiru hundi gurraachoomee uffata akka waan arraageessi irra jiru hundi isaanii uffata isaanii akka jirutti shaffanatanii gabbahan jette duuba. Aishaan وعن عائشة رضي الله عنها قالت، akki jette: يرحم الله نساء المهاجرات الأول، dhalaalee yaani muhaajiraata dura diin lafa qabsiifte san wallaahi Rabbi haa toluuf jette Aishaan duuba. Dhalaalee Ansaara muhaajiraata dura diin lafa qabsiifte san, warra jalqaba nabitti amane san, Rabbi سبحانه وتعالى isaaniif haa tolu jette duuba. Maqaa ifin xureessine, amantiilleen xureessine jette duuba. Maqaa nu godhan jette duuba. لما أنزل الله، hogguma Rabbiin سبحانه وتعالى buuse jette: وليضربن بخمرهن على جيوبهن، itti himi dhalaalee Islaamaa tana haa uffatanii darbannaa isaanii haa darbatanii fooxaalee isaanii على جيوبهن maquulee isaanii tana hundaa'u shaffananii haa darba uffatanii itti himi jechuu yeroo Rabbiin buuse. شققن مروطهن فاختمرن بها، googaraa isaanii ta jala jirtu, uffata kaan jala jirtu tana akka jirtutti baqaysaniiti akka jirutti uffatan shaffanatan jettitu. Laalammaat uffata 100 dhalaan manaa qabdi, uffanni hundi ta Rabbiin itti khilaaftu duuba. Uffata 100 mana bittee jirti, uffanni hundi ka Rabbiin itti khilaafu. Dhalaaleen Islaamaa immoo ka qabdu cirtee ajaja Rabbii godhuudhaaf فاختمرن بها akkasi agooggatan jettu. Yaa ummata rahmataa jettu. هكذا. Hangaan tujjaaru hangaan ilaa akkanaa jechuun hin jirtu, hangaan heerumuu laal. Dhalaa Islaamaa yoo dhalaa Yahudaa Nasaaraa barbaadde dachiin bal'oo, yoo dhalaa Islaamaatti hidhachuu barbaadde dhalaan Islaamaa ta akkanaa tana duuba. Ka'ati ilaa dhalatte amantiin sumatti himamtu sharxii jalbaaba itti uffatan hin barin duuba. بالله عليك. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، أنس بن مالك akki jee: كنت ساقي القوم، yeroo farshoon haraamoytu farshoorra wanni nama jabaani jirti. Laali, yeroo sanitti amma nama farshoo dhugu namni irraa dhorkuu ni danda'a akka laafatti. Laali, nama araadaa haraaraa adda addaatiin qabame haraaraa ati itti jirtu san dhiisisiin jechuun amma maal si kaasisiifti ati? Amma amantuma tanaa barbaadu sin jechisiiftu waan ati haraartu akkasi dubbachuun. Yeroo farshoon ummanni akkasi aadaa godhatee dhugutun yeroo isiin haaraamoytu akkana jee duuba. يعني أنس بن مالك: كنت ساقي القوم يوم حرمت الخمر في بيت أبي طلحة، yeroo haraaminaan farshoo labsamtu mana Abuu Xalahaa keessattiin ummatoota taa'uuf, amma duree haraam hin godhamne, ummatoota taa'uuf nama farshoo buusuun ture je. Farshoo buusu jira. Hojjaadha, akkuma hojjaa namni namaa buusu ummataa buusu jira. Mana Abii Xalahaa keessatti. فإذا مناد ينادي، yosumaan akkana buusuuti lallabaa alaa lallabu tokko dhageenyee je. قال اخرج فانظر، Abuu Xalahaan bahimee lallabaa lallabu kana laalinaan jee jedhu. Maali wanni lallabu tun? Lallabaa namticha lallabu kana mee laalinaan jee jedhu. فإذا مناد ينادي، yeroon lallabaa kana gabbee laalu ni lallaba je lallabaan kun: ألا إن الخمر قد حرمت، nabiin Rabbii ajajeeti. Dhagayaa ummata, farshoon haraamoyte, farshoon haraamoyte jee lallabu jira jedhu. Harka jirti kaasni inni ittiin buusu jiru. Ummanni kaanis dhugaa akkanarra jirra jedhu. Laalimmaati waan jettu. Mee Rabbii tokkicha sodaadhu laali ati waan jettu. Sahaabonni waan deebisaa kannan laali alaa isaanii buufachu jiru. Lallabaan dhufe farshoon haraamoyte dhagayaa jechaa duuba. Fajarat yaa akii, yaruma sanitti ummanni islaamaa amrii tana firra fuudhee fi sikakil Madiinaa, karaaleen Madiinaa, rakkoon Madiinaa keessa jirtu hundi farshoon akka galaanaatti yaate jedhu. Namni hundi bakka jiruu farshoo gabbaasee gannaqee farshoon akka galaanaatti karaa Madiinaarra yaatee jedhu. Qaal faqaala lii Abuu Xalhaa, Abuu Xalhaan faan warri nan buusaa jiruuf kun naan je'an jedhu. Ukhruj fahriqaha, bahi gadii gannaqi naan je'an jedhu. Gabbaheetiin gannaqe jedhu. Wafii riwaayaa uskub maa baqiya fi inaa'ik, waan weelkaa kee keessatti hafe kana garagalchi kaa, maal eeyda, lallabaan rabbii lallabee osoo dubbiin hin qabbanooyne naqi gannaan jaan jedhu. Laali ati ilaa mataa shari'aan sitti himamti tamboon haraamii, ilaa mataa sijaaraan sitti himamti, eegaa haraamiin himamte sin mi'ooyti mi'ati. Shuuf, biyya Harargee tana faa keessa sigaaraan haraami jechuu sheekni nuuni sodaataami. Ee maafii farq garaagarummaan qabduu bar, wanni kun horii balleessuu, dhukkuba ifi fiduu, waan dhukkuba si fidu rabbi haraam sirra godhee, gaafa rabbiin labsee wanni kun haaraami jechuu dhageesse laaftuun laaltee, gaafa qufaatee dadhabdee haakimni dhiisisiin jee dadhabdee dhiifte du. Osoo amrii rabbiitiif dhiifte bar dhukkubni sanuu sitti hin dhufu bar. Billaahi aleek, haakada kana turee jee ummanni islaamaa du. Yallah yaa Allah. Ibaadallah, haadhaa mawqiful mu'min, ejjannoon nama rabbitti amanee kana, ma'a awaamirillahi wa awaamiri rasuuli. Ajaja rabbaadhatan jedhu. Ba'aatti ta'anii ajaja rabbii rasuulaa kana qaawa fidanii islaamummaa keessa rakkoon ta'an jedhu. Ajaja rabbii rasuulaa matarra fuudhanii wanni ajaja rabbii rasuulaarra isaan gammachiisu hin jirtu jedhu. Jibbaatii miti bar kafirra fuudhan bar. Jaalatanii rabbiin akkana jee fitti amanee das wahuma rabbiin, yaani kanuma rabbiin iimaana naa kannee haaraami halaal addaan naa baase firra fuudhe itti gammada, waan rabbiin dhoorke tana dhiisuudhaaf, waan rabbiin ammaan tana dhiisi jee dhiisuudhaaf, waan rabbiin godhi jee godhuudhaaf itti gammada namni islaamaa du. Akka waan musiibaan itti buutee takka rabbiin tanallee numa tuqe ayi asitti hin galtuuf. Itti gammadee firra fuudha jedhe. Hada huwa amru mawqifni islaamaa kana duuba. Innahu almubaadaratu bilimtisaali min ghayri taraddud. Amrii rabbii fi amrii nabii firra fuudha namni islaamaa if duuba deebi'uu takkaa fi qaba qabuu takkaan malee. Walaw kaana fi dhaalika mukhaalafat hawaa, osoo wanni san waan lubbuun isaan feene taatellee, wa tarki ma'luufi, waan dur isa bira beekamee. Yaa isa bira waan dur beekamellee yoo taate, yaa obboleessoo, nuti duraan banne, dur barree, osoo akkanatti dubbiin nuun galini ijoollummaan ammaan xuuxinaa jaadu. Ee, baga dhaamteef hin xuuxin, warri asii warri ganaatis hin xuuxin. Ati yoo waan kana eega rabbii rasuulli hin feene, rabbii rasuulaa jecha yoo hin dhiifne eenyuu dhiifte? Lubbuu tee qaalii gootee qaaliin rabbii rasuulaa si bira da'iifatee eesh iimaana si keessa jiru dadhabaa laali gaa bakkuma tana duuba. Fattaqullaaha wanzuruu mawaaqifakum. Mee rabbii ol ta'e sodaadhaa, aman dhiiraa dhalaan ejjannoo labsa nabii rabbii irraa amantii islaamaa tana kabajuuf irra fuunee jala deemuu irraa ejjannoon teenya hangam takka akka da'iifa taate namuu bakka jiru laalaa jedhu. Maa awaamirillaahi wa rasuuli, ajaja rabbii rasuulaa kana firra fuudhuun akka nu bira laafaa taate, akka namni if duuba darbe itti jiru akkanuma laalaa jedhu. Ikhwaa, yaa dargaggeessa. Ajaja rabbii rasuulaa firra fuudhuu dhabuun wallaahi wanni sanirra musiibaan jiru duuba. Duniyaa teetiifis musiibaa, aakhiraa teetiifis musiibaa. Billaahi aleek, waan lubbuun tee hanga feete jaalattu takka rabbiin hin ta'u jannaan irraa dhaab, waan sii ta'uu fi waan sii hin taane bar rabbii sirra beekaa bar. Waan si miidhu takka duniyaa teetitti aakhiraa teetti waan si miidhu takka rabbiin wanni kun si miidha, ibidda cilooyta jechuuf irraa si dhoorke malee, rabbiin si baay'ata dhabee wanni kun na duraa irratti jee irraa sin dhoorkine. Yaa ahbaabii, kana beekaa, gabroottan rabbii, rabbitti amannee ajaja rabbii irra fuunee rabbitti amanuu nurra jiraatatu. Ulaa'ika humul mu'minuuna haqqaa. Ajaja rabbiitirra fuudhee warri itti gammadee ajaja rabbiitiin socho'u warra dhugaan amane jechuun isaan kana. Lahum darajaatun inda rabbihim. Bar ormi ajaja Rabbii firra fuudhe maaltu isaanirraa irrate jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warra ajaja kiyya firra fuudhe mee waan isaanirraa irrate jira. Lahum darajaatun inda rabbihim. Darajaa hedduu na biraa qabanii bar jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Lahum darajaatun inda rabbihim. Darajaa hedduu Rabbii isaanii biraa qaban wa maghfirah. Araarama kiyyaas fudhatanii jiran araarama kiyyaa isaaniif ta'a. Wa rizqun kariim. Duniyaa fi aakirattis kannaa bareedduun isaaniif qaba jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kana hunda fudhachuudhaaf, kana hunda tahuudhaaf namni Rabbitti amanee ajaja Rabbii Rasuulaa ifirra fuunee akka ajaa'ibaatti itti gammannee yaa'uun nurra jiraata ummatal Islaam. Dhalaan dhiirti, xiqqaan guddaan ifirra fuunee dargaggeessi ifirra fuudhe. Waan musiibaa takka ta ilmi namaa baree akkanuma jiru eegaan fuudhe yookaan eegaan aruuza bee akkan eegas boodaan wanta san godhawii. Eega humna dhabdee ati Rabbiif if kannitaati. Humna bareedduu ceetee qabdu utaaltee baatu. Humna bareedduu tanaan Rabbii keetii yoo kannite yoo isaa sii kanne. Gaafa ati humna dhabde.